صلوات الله وسلام الله على نبيك وخير خلق الله. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. بسم الله جل جل الرحمن الرحيم رحمة ما سار. الحمد لله نعم سندر قالت عيساتي كنوك. Arsaad. Waran. Arsaad. Salaam alaikum. Akkam jirtan? Nagaa. Fayyaadha. Abboo meeshaan qotiyoota harkoota na jalaa cabse. Sa'a dirraa harkoota fudhachuu dhufe warri mana hin jirani. Hey! Salaam alaikum. Qaame seenee dubbisaa irra banna bakka. Alo, eenyu? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan? Wayyaa akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Maal gara maal argee? Abboo qotiyyoo magaalaa san. Qotiyyoon sun qotiyyoo badiiti. Maal abboo akkasi ciisee qototo jedhamu? Na jalaa wanni cabse. Harkoota na jalaa cabse. Too. Amma sa'a dirraa fudhachuu dhufee jira. Mana jirtan Too, jira. Baraatti koo galfa wayii qaba. Murtii wayii na dha'ee akka hirkadhee jira. Sagalee keessan xiqqoo Warri hoo haati mana jiran? Murtii keessan dirribaa na kaase. Seenaa. Alo. Seenaa seenaa. Arsaad. Seenaa seenaa. Mucatti keessummaan ganama nutti ol Akkam tuute. jirtan? Keessummaan nutti ol tuute. Ta'a seenaa. Jirtanii? Seeka ta'a. Laa ilaaha illallah. Abboo ajaa'ibatti jira. Ganda keessa abbaa isaa dura biyya dhaati. Waa buna jira. Dalagaa dalagaa. Bunaan ayita fi badda taphatti. Ficha naaman. Horii Keessummaan na dhufe ganama. horii amma namni bonaaf gadhiise. Abboo abboo haala baafatanii dhageettanii. Midhaan qaata galata. Kami kun amma talbaasanii? Amma tagamaa san Talbaa gurbaan tokko kaleessa iidarra ooltan jedhan. gadda itti iyyadhe. Ya Allah, gurbaan tokko naa galche. Akkam isin jiru? Alhamdulillah, amma Qorri irti bunaan qaxaqqa. bashitaa isinitti ta'a. Gurbaa mee farda tokko naa naa qabi mee dooraarra naa kaasi. Dooraarra naa kaasi. Haala isaa haganuma isin dubbisuufi. Abbo ta'a Abboo wanni hin jedhina. buna dhuytan. Abboo waan ajaa'ibaa. La wallahi buna. Boqqoolloo sanyii Buna qabudha. jira. Seeka buna jira. Boqqoolloo Mee sanyii mada qabu. gadi hin darbeeti. Boqqoolloo sanyii qabuuti. Laa ilaaha illallah. Abboo abboo gaafa facaasaan geettan boqonnarra jira. Mee as kenname. Kun mirti zariidha. Zari. Gatiin illee guddi. Ati silaa Bakka ati silaa nama zarafta. hingaa godha hingaa. Wanni maaf keessa buuta. Gadi nu hambisi. Maal taate? Abboo amma isinillee hin cinquuti. Walitti walitti Abboo deebiin. gattaa buna dhuyda. Ariifataa jira. Ariifataa jira. Ariifataa jira. Talaalamii ma jarjartaati. Ijoolleen abbaa maamaa takka illee ijoollee wal lolte ba. Ijoolleen kaleessa gituma jiraame kowaasi. Kowaasii gituma achitti wal lolte ijoollee jiha abbuu tana. Dhiisaame. Dhiisaame. Hin falatame mucaan hin falatame. Ati ma jarjarta waan nu jedhu sin jettu. Durriyyeedha. Deemi. Mucaan durriyyeedha. Abboo Abbaasaat. Abbaasaat. Yaa. Salaama. Ijoollee naa keessaa Kalaas homaa wanni hin qabu. Gadi naa In ariifadhaa godha. In ariifadha. Waan isiniin jedhu. Waan isiniin jedhu. Abbaasaat. Abboo rabbii jedhaa horiin manatti dhumate maal taatan sila? Ijoolleen hagammaa cufanaa jalaan banne. Ila ila. Maal rabbii jedhaa sa'a sila fayyaa qabdaa rabbii jedhi horii yaasaa? Eh? Bar ijoolleen dhageettu ijoolleen zamanaa. Dillee siin Jabuutiin jee yaa'u kaasiin karaa Somaaliitiin Yaman jee yaa'ee ala dhume kun silaa abbaa ilmooti malee rabbiin galchini jaa, laakiin abbaan ilmoo akkas hin jiru. Cabxuus, hokkoltuus, bolooqa taatus, habeellaa taatus ilmoodha. Maal jettan? Ilmoo akkuma rabbi sii godhe haa taatu, haa jiraatu. Gaarii fidee dhufan seyin namni shaqaxa dhabe waan biroo fidee dhufatu. Akkasiin hadaaran islaamaa laaqamtee qaanyiin fuudhamtee zigaala wanni jaan fuudhamee wanni dur dhoysan dalagan, wanni silaa dhokatanii ifaa dhaamsanii dalagan, jaarsaa jaartinuu ka halaalsunu beeytanii mi kanummaan halaaluu kanaafi ati keenya kan nuti beeynu sun mana seenee ifaa dhaamsatee akkasii mi maal jettan ni zigaaltani miskiina wallaahi. Kabajaan sun, kabajaan akkasii jirtu sun zeeroo taate. Intala tiyyaa fiitee namni tokko nibraa kana jalarraa qabatee itti haasawaa yoo asiin ol dabre, laafi ati akkanuma na haajii bullee malee afaan lama nutti hin jenne, oduma agarru akka nama hin garre, oduma beeynu akka nama hin beeyne, odoo keesni keenyi keessi kun nu waqasu dinnee bishaan irra dhuyne. Gaalli biyya oole fakkaataa jenne. Amma kijibaatiin jira. Na gowwoomsin, na gowwoomsuu fedhin, ba dhugaan sii himaa bara. Na gowwoomsuu fedhin, nama biroo gowwoomsaa yoo feetan. Akkana mudanneen je akka abbatti. Ofirraa ilma keenyarraa ija qabanne, intalarraa ija qabanne. Wanni reefu ishee ni himu. Zamana dur ati beeytu. Dubri manatti ulfaawe. Hangam takka hamaadha ni beeytaa? Fuudhaa heeruma qabaa namni guyyaa san. Warri maatiin sunuu fuudhaa heeruma qabdi. Amma yoo akkamitti ilaalama namni? Ilmuma Rabbi namaa kenne hin jiru gariin namaa faan. Rabbumaa badhaasee barka jiru dhabamuu beeke. Akkuma Mariyaam san isaa wallee Rabbumaa godheef ka ijoolleen gandaa dhabamuu siin jee. Waan gaarii himee beek isheen kun. Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Waan yeroo tanaa hime isheen kun. Imaama khutbaa godhe. Waa lamuman irraa dhagaye. Yaa dargaggeessa keenya. Namni hoggan laalu akka jiru dargaggeessa. Zamanni isin keessa jirtan zamana fatanaati. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala, ammoo ana gowwoomsuu hin dandeessan. Akkanuma garaabe. Ni beeytanii ijoollee. Miskiina. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala duuba. Ana faa gowwoomsine jettanii wayi kajeeltanii maraattan malee. Hin kajeeltan. Yeroo irra hamtuu yeroo keessa jirtan. Duulli sammuu, duulli miidiyaa hamma fedhe ala kanaa gurbaa kiyyoon ala kana bahuu dhoorge. Hamma fedhe intala yoon hin bahuu dhoorge. Mana keessa taa'uu hin dhoorkaa? Hin dhoorkin. Mana keessa immoo ni beeytanii mi? Kanaa jira. Kana keessa waan jiru jaarsaa gammoojjii bu'ee kitaaban beeku akkanuma kitaaba quraanaa argee babbanee way waan nu afatu, waan nu afatu, waan nu afatu jee jedhu. Namni ilaalee kitaaba beeka jeeniin jaarsi beeku ayilii qaba. Ayilii tilma beektaa waan as keessa jiru. Yoon amma namni isin sobdan ni jira as keessa. Hanga feete intala manatti dhiyootti qolloftu yoo qalbii isii diiniin hin jaariin waan haasoytuun as keessa. Yeroo hamtu moo hamtuu miti? Maal jettan? Isaa barra hamtuudha. Maali falli kanaa? Qalbii namaa diiniin jaaruu, sodaa Rabbi irratti ijoollee jaaruu, sodaa tikni humaa namaan kun. Hoo hiitellee mana poolis xaabiyaa geessee hiitellee hogga gadhiifte isin gadhiifamte. Ulee fuutee nama bu'aa oolullee hiikaame. Abaaraa oolullee Rabbi hiriyaatee jalaa si hambisu, Rabbi qarta na qaanyeessitee Rabbi si haa qaanyeessu. Hiikaan qabu uf hin jiggin. Ijoolleen amma hoggaati abaarsa eegalte siin jetti yuutu. Kanuma kanaafi yaa kabiira kiyya yeroo namni abaarsa sodaatus yaa boo ijoollee tana yaa kabiira kiyya yaa sheekuti yeroon ijoollee tana qalbii siitii fi Rabbi walitti hidhaatu. Mana jiraattus ala jiraattus akka Rabbi ifirraa eeytu akka Rabbi sodaattu godha. Intalti dubra akka Rabbii sii sodaattu akka Rabbii ofirraa eeytu. Kophatti illee nama wajjillee warri keenya na argullee na arguu baatullee tokkichi na uume na arga jechuu akka beeku. Gurbaan badaan gizee hunda ni jira. Kitaaba irratti hin arge. Gurbaan badaan intala nagaya qabdu hulaatti cufee badii dalaguu yoggaa inni ka'ee yaaboo sodaattee rifatte duuba. Namni nun argu maal sodaattaa jeen Rabbiin nun arguu jette namni nu arguu baatu. Intala tana barbaannaa beek. Intala haa ija abbaatii fi ulee haadhaa qofa sodaattuume. Intala Rabbii ufii sodaattu. Inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Gizee rubbuun tee hamtuudhaan kophaa si baate. Kana bakka nam tokko sin agarreetti lubbuu teetiin lallabii waqul laha inna alladhii khalaqa adh-dhalaama yaraanii. Ka dukkana uume sun na arga jiin. Hoggaruu hin dukkana jettee dukkana deet. A'aa ka dukkana uume nu argu jira jiin. Kana dargaggeessi kiyya wanni fudhatuu qabu. Dargaggeessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessa boru Nabi wajji caayaa taa'u. Rajul dargaggeessa shaabbu